Ashamaa harka fuunee hordoftoota chaanala Oromiyaa Online, akkam nagaa fayyaadha jirra jirtu? Maatiiwwan koo jajjaalatamoo kabajamoo, akkam jirtan? Nagaa fayyaa qabdanii isiniin jecha, har'a barnoota ajaa'ibaa tokko isin qabadheetan dhufe jechuudha. Awwal marraa viidiyoo waraabuu kiyya. Kanaaf barnoonni kun maal ittiin waliif na gaafattan isiniifin ibsa. Fakkeenyaaf jechuudha, namni tokko WiFi namarraa argachuu ni dandeessa, nama data qaburraa, nama WiFi qaburraa argachuu ni dandeessa, connection takka intarneeta fayyadamuu dandeessa jechuudha. Yoo fi akkana taate, bilbilli kee WiFi san namarraa argachuu hin dandeessu, data hin qabdu, garuu namni WiFi qabu namarraa argatee jiru si bira jiraachuu mala. Kanaaf jechuudha, haala salphaa ta'een akkaataa itti fayyadamtu, atis qixa sirrii ta'een nama sana wajjin yoo fi walii galte, bilbila isaa irraa fuute akka itti waan kana fayyadamuu dandeessu irraan tana sirriitti isiniif ibsuun barbaada jechuudha. Jechuudha, akkasuma mala salphaadhaan WiFi namtichi qabu san jechuudha, namni si bira jiru takkaa'u saayibni fa'i takkaa'u namni si bira jiru kamuu taanaan jechuudha, WiFi inni qabu san kaniif inni namarraa argate san waliigaltanii Bluetoothaan irraa argatte guutumaan guututti fayyadamuu dandeessaa jechuudha. Kanaafiyyuu hagadhuma sagantaa keenyaatti waliin turaan isiniin jedha. Jabaadhaa, fayyaa, warri chaanala kiyyaaf haaraa taatan hundi keessanuu akkuma dhuftan like, subscribeiin nan dagatinaadha. Akkasuma kan share godhuu dandeessanillee share naa godhaan isiniin jedha. Fayyaa, amma dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Ayee, bilbilli sadeen kana connection ofirraa achi ergeefiitiin jira jechuudha. Kun amma WiFi baneefiitiin jira jechuudha. Kun immoo kan inni data ittiin fayyadamu asirraa inni achi harkiseefi. Kuni garuu kaniin Bluetoothaan kanarraa jechuudha. Kanarraa fudhachuu deemu jechuudha gabaabdumatti. Amma akka isiniif galuuf dura dursoo bilbilaan silaa WiFi itti banee jiru kana jechuudha. Kan connection qabu kana nan dhufa, settingiidhaan seenaa jechuudha. Setting ergan seeneen boodatti dhufeen connection bakka itti tana cuqqaasa. Ergasii kunoo irraan ol deema. Akkuma nama WiFi namaa erguttiin waan kana dirqama seenaa jechuudha. Ergasii kamiin cuqaasa? Isa lammaffaa irra jiru kana jechuudha. Bluetooth kanaan cuqaasee isa kana bana. Ergan isa kana baneen boodatti jechuudha. Kalaas, asirraa waan hin qabu fixadheetiin jira jechuudha. Okay qofa jalaa qabuudhaan naafa. Xiqqoo obsaadha. Xiqqishoo obsaadha. Okay qofa jalaa qabuutu naaf hafaa. Okay, ammaan tana isa kana dhufeetiin direct Bluetooth banaa jechuudha. Ergan Bluetooth banee booda nan barbaada. Nan barbaada. Okay. Obsaa, bifa haaraattiin bana jechuudha. Maaliifuu xiqqoo rakkina qaba waan ta'eef irra deebiin hin bana. Okay, amma naaf bahee jira jechuudha kunoo. Amma naaf baheeti jira. Galaxy J7 Prime 2 kan jiru kana. Amma irratti hin cuqaasu kunoo. Argite? Kun amma maal jennaa dhufe? Okay naa baasee jira jechuudha. Okayn jalaa dhawa. Kanallee okayn godha. Lachansatu jechuudha. Ergasii ammarra deebi'eetiin itti gad cuqaasa, kaniin irraa fudhachuu ni deemu kanan cuqaasa jechuudha. Kunoo argitu, Bluetoothoon isaa gubbatti. Kunoo amma jechuudha, bilbilli kun waa hunda ni hojjeta. Waan barbaadde hunda ni hojjeta jechuudha. Fakkeenyaaf gubbaa gad deebiseen isin garsiisa. Dataan cufaadha. WiFiin Bluetoothoon keessa jira jechuudha, argitu. Bluetoothoon isaa maal jedha, argitu? Obsa. Kunoo Bluetoothoon isaa Phone Galaxy J7 Prime 2 kan jiru kun keessa jira. Amma gaa hojjechuusaa isiniif hin mirkaneessa. Hojjechuusaa isiniif hin mirkaneessaa jechuudha. Maal maal akka hojjetuun Messengera jennaan kunoo. Messengera jennaan kunoo. Banaadha jira kunoodha Messengerri, amma fakkeenyaaf ergaa namaaf dabarsuu hin danda'a jechuudha. Okay. Ammallee keessaa hin ba'a. Mee egaa yaa Rabbi, YouTube jira. Kunoo YouTubeiidhaas hin hojjetaa jechuudha laa. Connectionaatu achi xiqqisho dadhabaadha waan ta'eef harkifata malee, xiqqoo nuuf kolchaa obsaa. Isinumaaf mirkaneessuuf malee jechuudha. Kunoo connection achii waan dadhabaa ta'eef direct naa fiduu dide malee YouTubeis ni hojjetaa jechuudha orke. Argitu? Obsa, obsa, obsan eeggadha, maaliifuu waan takka jechuudha mamiin godinaadha, sirriitti hojjeta. Ijoolleen mana madaamii keessatti bilbila sadii lama qabachaa jirtan, yoo ifi tokkorraa WiFi qabdan qabaattan, haala kanatti karaa salphaa ta'een fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo amma hojjechaa jira, argitu jechuudha. Waan connectionni dadhabaa ta'e qofaaf narraa mure malee sirriitti hojjeta jechuudha kunoo. Akkasii galatoomaadha. Warri chaanala keenyaaf haaraa taatan, kanneen kana dura waliin jirru, like, share godha. Warroottan haaraa taatan subscribe, like, share godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaadha, nu jajjabeessaa isiniin jenna. Fayyaa taadha, galatoomaa, yeroo gaariin isiniin ja'a, hanga barnoota biraa qabadhee walitti deebinutti jechuudha.